baankii irraamis hamilee hedduu nutti horti. Amala keenyatti waa jaarree bakkaan gahuun beeynu jennee osoo iftufannu baankii irraamis dhuftee maqaa nu goote. Baankii irraamis, baankii irraamis, baankii irraamis, baankii irraamis. Alle toltu hordofiidhaa kan filaatamne hundarraa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قبل ما تدعوا توتخينيا من مسلمة بكجتنيت خبها خسنسا خلالا خريو عندي خيسانو بقى ويا خناجيني بقى بين أمة الإسلام أنا قولي إن شاء الله روانيني نام سافرفني إن شاء الله أدو جمتشي سار أدو جمتشي سان كون لما بانكي رامس لما بانكي رامس بانكي نخنوتي خيسة جرو بانكي رامس baankii nu keessa jirtu ta nuti keessa hin jirre jechuudha. Baankii teenya baankii uummata muslimaa baankii uummata keenyaati garuu itti fayyadamuu keessatti hedduu nuti duuba deebi'ee jira. Kana irratti dhaamsi qabnu inshaallah baankii raamistuun dhugaa dubbachuudhaaf nuu miila kana lafa deemu jechuun ni danda'ama. Uummata muslimaa uummata afaan kana dubbatu kana lafa deemu jechuun ni danda'ama jechuudha. Baankiin biyya tana keessa baankii raamis baankii teenyaa dhaamsi nuti qabnu maali guyyaan sagantaa afeerraas ni qabna afeerraa qofaa miti dhaamsaas ni qabna jechuudha. Sheekan keenya hedduu afeeranii jiran dhaamsa sheekan keenya isin afeeran abriil guyyaa 27 akka lakkoofsa faranjitti lakkoofsa biyyaatti bitooteessa 19 hijiratti ammoo 29 isteediyooma Imaam Ahmad Hararitti akka nurraa nafnee dhaamsa sheekan keenya dhaammatan san akka gara afeerraa isaaniitti awwaannu inshaallah guyyaan san akka isteediyoom sosso'uu waan jiru dhaamsaan dabarsa afeerraan godhaa jechuudha. Itti aansuudhaan garuu baankiin raamistuun hedduu itti lafaane baankiin raamis aduwwii hedduu nurraa cabsite. Baankii raamis hamilee hedduu nutti horti. Amala keenyatti waa jaarree bakkaan gahuun beeynu jennee osoo iftufannu namnillee osoo kas jee nu tuffatu dhugaa dubbachuudhaaf baankii raamis dhuftee maqaa nu goote. Baankii raamis biyya tanattis maqaa goote hawaasa muslimaatti maqaa goote namoota dhimma kana hirmaate hunda warra abbaatee jalqabe hundattuu maqaa nu goote jechuudha. Kanaaf baankiin tun nuuf akka ilmooti. Abbaan ilmoo dhalee guddisa siitu isa yaachisa. Ilmoo yoo dhalateef akkamitti akka isaa guddattu haala gaariitti akka guddattuuf ilmoo faayidaa qabdu akka taatu hawwaabban. Baankii raamis uummata keenya ija san ilaalamuu qabdi waan jiruun qaba jechuudha. Baankii raamis itti lafaane alaamanaatti baaniiti itti lafaane rabbiin keenya bakka nu gahe. Ara baankii raamis jennee waan nuti jalqabne gaafa buuka isii baafannee baankii keenya jennee damee bakka meeqa qabbannee ol seennu hedduu gammachuun nu dhaga'ama. Namoonni hanqammaan tanaa baankii raamisitti hin hirmaatinis arraa afeerraan teenya guddoon bakka takka walitti dhufuu qofaa miti. Baankii raamis damee isin dhiyaatutti akka miseensa taatanii baankii tana waliin utumne jechuudha. Wanta akka eega wanta baankiin as booda akka amriin baankii jabduudha as booda ijaaramuusi. Isi takkitti ammaan tana rabbiin warra kana qetana. Arra maaliif sagantaan arraan tanaa sagantaa baankii raamisii baankuma raamisa soinaa jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya ka muslimaa ka dhiiraa ka dubartii warreen baankii raamis dheeyxanii buukan baafatinillee buuka akka baafatan. Dhugaa dubbachuudhaaf baankiin tun baankii osoo sila manatti hin galle baadiyyaa magaalaa keessa deemnee hojjechuu qabnu baankiin tun jechuudha. Baankii maqaa nu goote. Baankii muslimaati baankii teenyaa kanaaf hawaasni keenya afeerraa tana irrattis hirmaachuu qofa osoo hin taane afeerraa tana durallee mee baankii tanatti fuula keenya chaa deebisnu hin jaa. Baankii tana yoo bira dhaabbanne wallaahi fuuldura akka ammaa kana osoo hin taane ammaan tana hojii isiin banamtee hin gammanne fuuldura diinagdeen illee yoo itti dhiyaanne ni gammanne inshaallah.